dhiyoo kan torbaan lama asii interview jiyoota torbaanii lamaan dur yookaan torbaan sadiin dura artist Hacaaluu Hundeessaa waliin tolchirratti Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork keessa jiruudhaan artist Hacaaluu Hundeessaa qalmaaf dhiyeessee warri qondaal mootummaa keessumaa akka mootummaa naannoo Oromiyaa wantoota gargaraa nurratti dubbachaa ture. Interviewni an Hacaaluu Hundeessaa waliin godha akkuma Oromoon beektutti Hacaaluun artistii guddaa Oromoon qabdu namni kun nam yeroo baay'ee yeroo dheeraaf miidiyaa irra fagaatee ture. Hacaaluu wanni nu OMN irratti yaamu kennaan durallee gaafisaatiidhaan kaaninis yaames dhiyeessee isan na filatee akkan dhiyeessuuf Director Girma Guutamaa dabalatees malee namni bira interviewnan tolchi jecha ture. Dabalataanii Dajane Guutamaa waa'ee kennaa yeroo dhimmoo irra dubbatu hunda guyyoon interviewti sagaleetaa waan jaaladheef innummaan sagaleetaatiin kana hojjetu jedhee na filachaa ture. Anis ji'oota 5 dur beellam kan qabanne interview sun midhaafne jechuudha. Yoo interview tan goonutti Hacaaluu waliin naannoo sa'aatii tokkoof wayi haasofne sun jechuun jalqaba irratti stuudiyoo keessa taa'u kaameraa beeku godhu dabri sirboota affeeruu dabalatee rindendensi yookaan deddeebii adda adda dabalatee sa'aatii tokkoof wayi waraaban. Seer miidiyaa kamillee keessatti gaazexeessaan tokko yookaan ogeessi miidiyaa tokko wantoota waraaban hunda dhiyeessu jechuun hin danda'amu. Yoo sun taate gaazexeessummaan iyyuu hin jirtu jechuudha jedhamtu fayyuu dabarsu. Hojiin gaazexeessummaa yaadi namoota akka bilisaan ibsataniif carraa kennuufi. Kan jechuun namichi sun sa'aatii 2 yoo ati yeroo qabaatti yoo inni aayidiyaa dubbatu qabaate sa'aatii 2 dubbachuu danda'a jechuudha. Achi keessa sa'aatii tokko kan daqiiqa 30 ka barbaade taanaan dabri air time si kennan yookaan carraan atiin sagalee sun ittiin dubbattu yookaan ispeesiin si kennan daqiiqa 30 yookaan sa'aatii tokko taanaan 30 sun fayyadamuu dandeettaa jechuudha. Sagantaa kiyya keessummaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork yookaan kan maqaan isaa jijjiirame dhaddachi dubbii jijjiiram kana sa'aatiin Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork naaf eeyyame daqiiqa 35 akka dansa ilaala armatti namoota dubbis yeroo baay'ee namoota siyaasaa Oromoo keessaa gahee guddaa qabanii qondaaltota mootummaati namoota akka artist Hacaaluu Hundeessaa uummata bira jaalatamanii jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee waayiloota kennallee wannan itti walitti bu'aa tureni sa'aatii dabalataa akka inaata adoonaan eeyyamne sa'aatii hata turanii jechuun yaadi namoota dabruu qabu jedhee waan amanuuf yaadi uummati Oromoo beekuu qabu yaadi ilaalchi nam sunitti irriitti ibsu qabu dabruu qabu jedhee waan amanuufi yeroo duudii tarkiyyaanii deddeebimne walitti dubbachaa ture. Gaafiif deebii Hacaaluu Hundeessaa waliin goon keessatti kaasaaniif deebanii dubbachaa turanii shaneeni najjeesuu fi jedhee waan inni dubbatu keessa baasanii qalma dhiyeessanii jedhe. Anini waan sun dhaga'e naan imbooye beektaan imbooye an artist Hacaaluu Hundeessaa gan baay'eef wal beekaa amansiisa infaa waa'ee xiyyamansiisa isaa yeroo BBC hojjedha amansiisa gul wal baranne baay'ee wal dhiyaannaa dhimma dhuunfaa koppoleessaa waan waliin taphanni hin qabnu bir Finfinnee kan kee waliin maraa oolla. Hacaaluu Hundeessaa jechi isa hayni keessa kutan jedhsuni ani akka gaazexeessa tokkootti gaazexeessaanii yoo sa'aatii tokko namichi haasa'e wanni ati barbaadde daqiiqa 30 yoo taate wanti uumati dhaga'u barbaadu yookaan wanti uumati walitti fida wanni jajjaboo uumati nu target goon of course uumati Oromoo wanni uumati Oromoo Hacaaluu irra dhaga'u barbaadu maal jedhee akka gaazexeessa tokkootti intalee ilaalchi uumati Oromoo consider godhee ittiin filadhaa jechuudha. Halammeessoo jechooti inni armaan dur yookaan waan inni armaan dur fayyadamee hin dubbatini carra kenneeti akka wanti sun dubbatamtu tolchuu jechuudha kun hojii lamaffaa. Inni sadeessoo fi inni biraa waan artistiin yookaan artist Hacaaluu ta'uu danda'a keessummaan kiisuuni osoo hin beekin namni miidiyaa dur taa'ee dogongoraan jecha afaanii ba'uu danda'a. An akka seerii gaazexeessummaa eeyyamu baatus itiksii fi mooralii gaazexeessummaa kee kun hin jira. Namichi jechaan dubbatu sun namiidhuu danda'a yookaan afaanii dogongoraan na ba'e keessa naa baase naani keessaa baasaa ture. Sun Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork illee hin beekuu jechuudha. Seerii gaazexeessummaa waan baradheef hin beekaa. Kanaafuu Hacaaluu Hundeessaa qofa osoo hin ta'in interview Abba Duula Gammadaa waliin tolche. Interview Abba Nagaa Jaarraa waliin tolche. Interview Abba Kamaal Galchuu waliin tolche. Interview Abba Baqqalee Garbaa waliin tolche. Interview artist Hacaaluu Hundeessaa waliin tolche dabalatee waan inni waan namoonni sun dogongoraan dubbadhu yookaan wanni sun naan taane keessa naa baasan keessa baasaa ture jechuudha. Hacaaluun interviewin kun godhamtee eegi gargar baaneen duuba wal argine iddoo tan keessa wanni akkana baate iddoo tan akkas baate ha inni naa ba'uu qabdi jedhaan noo fakkeenyaaf fuula inni ani namin baratini beekumsallee guddoon qab jersuni diqqoof xiqqeessa dhena gaafate noo waca akkasii miti uumatu fi duratti
beekumsi xiqqaa qabachuun kabaja sabsuuniif qaban agarsiisu waan taateef anummaan itti amansiisee wanni bakki inni keessa naafaaf jedhe bakka muraasa tokko hattamanalleen keessa baatee jira jechuudha. Ani daqiiqaa sa'aatii tokko sun keessa daqiiqaan naa kennan 35 interview Hacaaluu naannoo daqiiqa 50 faanaalaayiz godhe editor xiyyaa kennee jechuudha. Daqiiqa lamaan editor xiyyaa qaburtees editor waan ta'eef daqiiqa lama editoris ilaalee waan keessa baas qabaa jechuudha. Fakkeenyaaf ani jecha minni yeroo baay'ee aleellaan gargaran irra godhamee jira. Namootni yeroo baay'ee bilbilanii warniingi naa kennanii waan akkas hajertuuni sababa keessa baateef keessa gaafiti yoo ka ilaaltan taate qaamni haleella sirra raawwachuuf si sodaachisuun qaam kam jedhee qulqulleeffadhe gaafadhe jira. Akkuma interview irraa uummati Oromoo uummati biitana galgal kan ilaalee qulqulleeffatetti artista Hacaaluu Hundeessaa shaneen na haleelee hin jenne. Namoota interview ilaalan hunduu ragaa ba'uu danda'a. Maqaa shaneen dhoobe. Qaamni haleelee namoonni Wallaggaa qeellan Wallagga naannoo suni bilbilanii natti himanii jedhe. Waan sun ammoo wanni dhiiseeti armaan dura Hacaaluu Hundeessaa interview Dajanee Guutamaa waliin tolchirra gad ba'ee akkasumas interview BBC Afaan Oromoo waliin tolchirratti namootni hisa aleelu yookaan yeroo gargaraatti dhiibbarraan dhaqqabu soda nageenya qabaachuu dubbatee ture jechuudha. Yeroo lamaffaaf miidiyaa kan gubbaa dhiyaatetti yaadii haaraan gargara kan inni dubbatu waan jiruuf sa'aatii qabuun wal qixxa ilaalee sodaan nageenya Hacaaluu sodaan deddeebiin dubbate dhuga sun ammoo uummata Oromoo durallee hin beeku. Kanaafuu waan dubbataa dhala sirriin deebis jedhee ilaalchisee galchee sun akka gaazexeessa tokkootti gaazexeessa tokkootiin keessa baasee ture jechuudha. Adoonni sila shaneen na doorsise dha dabarsu because garee wayii ayyuu maqaa dha'ee jechuudha. Kunini aaliyaan keessa baaseen sun fakkaata. Haalii ammoo itti dhiyeessanii keessa ciccira maani tolchan jedhan anna ajaa'ibam gizereefu ani of course monitoring goone war monitor gor keessa dogongorin beeku OBN guutuutti daqiiqa 22 akkas dabarse interview guutuu haidhaan. EBC ni translation nam lamaan hojjechaa daqiiqa 29 dabarse. Nu ammoo daqiiqa 47 dabarsine interview Hacaaluu ciramee jedhanii akkuma waan obboleessi kennirra dabyaanneetti wanna akkasii haasa'uuni cubbuu waaqi jibbee jechuudha. Kunini guutuutti ujitii keessallee hojjadheen beeku ujitii uummata Oromoo bal'aa beeka. An dhuga Oromoo mul'isuuf nam Oromoo wabaana. Yoonni nam dabatee nam cubbuu ta'eyyuu waan dhibidiisi ilmi nama miidhuuf gaazexeessummaa keessatti hojjatu. Dhuga Oromoon gaafatammoo dhuga Oromoon beeku qabdu yeroo baay'ee Hacaaluu qofa doon ta'ini namoota siyaasaa hedduullee dhiyeessee dabarsee ture jechuudha. Interviiwaaf taa'ee danda'a waliin qaabachuu dandeessanii biiroo waajjira keenyatti wallolee guutuun waadaa interview godhuun dura waadaa galeessi jira. Interviewtiin waan tokko keessaan baasne waadaa naa galii naan jedhe. Aduun mari'atiin waadaa sii galee jira. Interviewta akkuma inni jiru dabarsine jechuudha. Interviiwaaf Kamaal walii galchuu waliin goon irratti waan wayii keessanarra muramee jedhee dubbatee jira. Kamaal galchuu editoraalii keenya ilaalle akkuma ibsanii waan minilleen ibsatti wanti sunini dhiibba wayii garee siyaasaa ta'uu danda'a namoota dhuunfaa akkasumas saba jidduutti rakkoo uumuu danda'a jedhanii waan yaadanii fi editorial garee manaajimentii waliin teelle murteessina jirraa jechuudha waan an kophatiin murteessuu miti. Garuu ammas deebisanii waan nun hojjetanii maqaa nam tureessuun anas hojii an hin beeku kan sirriitti ittiin hojjedhe uummataa fi agumniti jedhamee obboleessa kennaatiin wal qabsiisanii olooliin irra deemsise tootaalii aamilee tiyyallee daameej godhe jira. Biyyi kanirrallee abdii guutuutti na keessa balleessee jira jechuudha. Oduu laalam gizee baay'ee atin beektaa wanni sagantaan tokko daqiiqa 35 qof godhamee fi daqiiqa 35 eegi ga'een booda daqiiqa 15tiif at least oduun deemuu qabaa jechuudha. Saatiin oduu walirra kaanii waan deemaniif everything order godhamee waan deemamuuf saatiin oduutiif sagantaan akka walirra hin buunee fi kunini OMN murteeffate. Anammoo artistiin kunini artistii jajjabaa turee nu bira dhufee wanti inni haasa'es waan bareedduu waan paartii tokko callaa doon ta'ini Hacaaluun achi keessatti nam hunda qeeqee sirreessee dhugaa jirtu hatti fakkaatu dubbate kanaafuu waan uummatu keenya itti fayyadaa guutuu dabarsinee jechuudha. Sun katolchi nam dhumirrayyuu as kalaalti taate naaf Hacaaluun sirbaan xumuranne sirbisaa jirra sun gubbaatti jechuudha. Saatiin waan hin gahiniif ediitorii murteessee sirba kennuu hin dandeenyu saatiin oduu walirra buusedhanii kan sinirra tolchanii jechuudha. Garuu yaadii Hacaaluu Hundeessaan fakkeenyaaf jechoota inni soda nageenya armaan dur qabanii maqsu yookaan fakkeenya fudhanneellee kadabarsin taate saatii qabnu waliin gitu waan wayii hambisuu qabaa jechuudha. Waan impoortaantaa kan armaan dur hin dubbatin. Kanaaf akka gaazexeessa tokkootti waan jira madaalee mooral itiksii jiretti gara akkasitti filanne malee
how comes akkam nu garee siyaasaan fakkeenyaaf shaneetti namiir jedhani ani qulqulleeffadhe namoota akkas naan jedhan jennaan qaamni siin jirsu neennu jedhee qulqulleeffadhe jedhe yoo inni shaneta yoo inni tirata yoo inni shabaab ta'e uummatatti himnaa jechuun sun garuu qaama kanaa wanna caaluun jedhin jirtu wanni ammoo miidiyaan mootummaa jecha turu wanni abbootiin allangaa jecha turan shaneen na sodaachisa jedhu dabarsanii nyaachisanii jedhanii waan rabbiin jibbu nurratti odeessaa turan jechuudha. Uumati ammoo art interview EBC gubbaat dabar ta faana gubbaat dabar ta OBN gubbaat dabarteef ta OMN original duraan dabarteef deebisee dabar wal birqabe laalee uumat sammuu qabu waan ta'eef addaan baafataa jedhee yaada dhugaan ammoo rabbi bir jirti rabbiilleen dhugaan beeka kanaafuu dhugaa irratti shakkiin qabu interview sunini akkum dabreeni naaf haqeeni eegi interview goonees interviewin duras yeroo baay'ee wal argina suuraa gargaraa hin qabna nam waliin jiraate konkolaataa isaatiin waliin marree wanne isa turra interviewin dabartee naani yeroo tokko interviewin booda yeroo tokko wal argine maal naan jedhe interview sun akkuma namni cufti ilaaletti reaction interview everybody namni hundu ani gaafii nan gaafachaa ture angije hedduu gaafii yoo nam gaafadhu miidiyaalee hawaasaa irraa hin qoradhaa research godha akkasumas interview ammaan dura namichi keessummaan kiisuun miidiyaa biraa waliin godhu kaan miidiyaa kee waliin godhin ilaala dabri namoota itti dhiyaatan ufillee ammoo nam suni interview duratti argee beeka taphachiisee waan jira keessaa wanni jedhee achirratti hundaa'ee ittiin gaafii baasaa jechuudha. Qeerroo jirtuu jetta amma ammoo feerroo bittuu jettaa jedhanii uummata duratti akkinni konfidensiidhaaf godhaniidha. Waan gaafii suniitiin farranya walitti qabsiisa wanni sun ragaa online jiru ha access ta'e naafa caaluun interviewuf wal beellamne yeroo baay'ee wal bilbilee wal taphannaa hin haasofna Oromeemsi gubbaatti jookitan taa'ii sirratti qalladanar achitti bilbila booriyaa Oromeemsi laaltee naan koflee qeerroo jirtaa irraan feerroo bitta naataachoo nattaphatanii miti no kofallee tattaban nagaafattaa naan jedha haqeen fula dhugaa jira nama annam siyaasaatii miti beeka ani ilmi Oromoo tokko ilmi Booranaatillee daanga gubbaa dhaladhee warbara haa cubbuullee hin beeku kijjiballee hin beeku warri siyaasaa kun ammoo cubbuu kijjibi malee rabbii waan tokkoon hin dhallee jechuudha asum deebisanii jechuma akkas ta'e hawfiiyyuu achiin durallee sooshaal miidiyaa gubbaatti taphatama turu akka waan mataa keessa baasee mucaa miidhuuf gaafa dheekfa oolila turanii jechuudha. Interviin sun dhumattee naani riyaakshinii jiru uummata Oromoo bal'aa beeka sababa intervii suniin namoonni duraan achee qeeqanis kakko hawaan tokko irratti peejii gargararra barreessan hunduu harka dhaanaafi turan jechuudha. Waaqeen torbaan sun keessatti was top anilleen intervii tolchisuunii fi akka jajjabaa gammadee bakka waan bareeddu tolchee namni kun nam qarayyuu dhugaan maltee fi akka olool irratti oofan hin beekan walitti dhiyeennaan waan waliin beennuuf dhugaa isaa hin beeka warra dhugaan beennu hubachiisuu kiyyaa waan jajjabduu jedhee fedhe yaadaa akka gaazexeessaatti haqinni uummata Oromoo bira qabu waan mul'isu na fakkaataa jechuudha. Eegi sunillee wal agarree wal taban soda nageenyaa akka naa qabnatti immediately inni fula dhugaa jira ammallee soda nageenya naaf qab ture. Eegi interviin sun dabarte qaamoleen gargaraa olola adda addaa keessumattis taargeet godhanii anas waan adda addaa naan jecha turan suura keenya deebisanii waa'ee jechimini likkanii dubbasuun baay'ee nu abaara turan maal naan jedhe atini konkolaataa sin qabdu meeshaa muutu tarkan qabdu miilaan deemta gareen tun simii dandeetti naan jedhe anilleen ijaanne wanni yaadani namumsi gorsu bis tokko lubbuun guyyaa waaqi murteessu wanneetti hin gadde waan sun dhageenyaan akka jajjaba gadde duusaatiin booda immoo wanni an qaabadhe guyyaa lamaffaa gubbaatti ani ijoolleen akkuma duusaa dhagaanii manna cufanii mana ba'uu na dhowwan. Ijoolleen birkana kun ijoolleen magaala Finfinnee kun baangaa maanii guurratti olla keen keessatti iyya ooltee jechuudha. Sakuuritii nageenya kiyyaatii wal qabatee sodaadhee daa'im tokko hagannaa tokko qaba jaartitii waliin olla fira tokkotti yeroof baqadhee achi ture jechuudha. Ani interbuutiyyaa yoo warri qaamoleen gargara interbuutii suni du'a caaluutiin sabab taateedhanii dhiyeessan na dhukkuba beekta keessan na dhukkuba.
gita garii dukkumnan kuffifne beektaa baay'ee aaraa bakka sarbaaf godhu dadhabee jira beektaa akkasuma ta'u jiru anqaamii mootummaa kana barbaadin jiru ayyakkama jedhu hin herregu an dhugaa Oromoo baasee dhugaa caaluu hundeessaa baase kanaafuu akkasi piraayoritii jira dhugaa caaluutiin gaddadu jiru holooliin rabbanam haaniina dur kana qabu kalees galgala magaal nageellee boorana maatiin ta'en hundu baay'inaan achi jiranii alkan keessa naannoo saatii 7 raayyaan ittis biyya magaal nageellee boorana faamilii ta'en maatii ta'en man nam 7 akkan guutuu sakattaa bulee ijoollee ta'en faamilii ta'en keessa nam 5 wayaa goofaree ta'an yookaan cimbileedhaniin kan fuulatti maranii rasaa ta'an yookaan shugguxiin sossodaachisaa kaambii waraanaa dhaqan ukkaamsanii jechuudha. Maaliif nuudhanii jennaan guyyoo waariyoo asitti dhossitanii jedhan ayyakkamata jechuudha. Dhugaa uummata waan dubbanneef dhugaa Hacaaluu Hundeessaa waan baafneef nu yakkama nu godhanii maatiin keenya sababa keenya shororkaa jirti jechuudha. Warra kanaan wal qunnamsiisaa amma gaal Finfinnee jira qaamolee mootummaa yoo ati yakkamaa jettee isaan hin eegu yoo isaan bakki isaan na beellamanii dhaqaa jedhee murteessaa ture yeroo faamiliin teennallee nagi tokko gadhiifamuu dhaga'uu jira haa taatuuti ammoo faraane dhumirratti wannan jechuu jiru laal biyyi kan keessatti biyyi nagaa qabduu miti biyyiti tunini biyya qaamna mijjeesin beek ani mootummaallee ta'ee garee paartiilee siyaasaallee ta'ee dubbadheen beeku armaan duras doorsisi gugurdaan irra godhamatu ammaan tanallee wal fakkaata kan sodaachuu jira yoo qaamii mootummaa tokko dhufee si qabna naan jedhu nama manee amma harkitti kenna hin qabu kanaafuu soda nageenyaa jajjabduu kee jira uummata Oromoo kan beeku qaba qaamii tokko rakkoo addaan har'aa yookaan maatii irra dhaqqabsiisuu danda'a kanaafuu hojii hojjeteef wanni uummata Oromoo baruu qabu borganam yoo na ijjeessan anini soda nageenya jajjabdurra jira kanaafuu bakkitti dhokadhu ammaaf atleast bakkitti dhokadhu fal'aa'uu jira qaama nageenya irraan baqadhu qaamni nageenya na barbaannaan bakka kamittu argama bakka kamittu akka dhugaa qabin beeka haqi na bira jira haqi dabullee silaaftuu waggaa dhibbaallee booda waan naagaluu fi haqattamaniin deemu garuu gareen gargara waan na sodaachisa turtee fi carraa kanatti fayyadamtee miidhaan irraan ga'uu dandeetti kan uummata Oromoo beeku qaba isanii miidiyaa Oromiyaa miidiyaa neetwork gareen teennallee beeku qabdu warri mootummaa biibulchullee beeku qaba mootummaan lubbuuti yeeguuf lubbuu maatiifi yeeguuf anini lamii biyya kana waan ta'eef itti gaafatam waan qabu lubbuuti ibsuu qaba jedhaani tan dhaamsanaa dabarsan. Hundi caalaa amma irde deebi'anii maal naan jedhanii warri makkalaakiyaan warri maatii teennaa qabii achitti tukkaamsuuni naani deemtar kennachuu qabdaa naan jedhan namni yoo balleessa qabaate yoo namni ijjeesee iddoo poolisii jiru dhaqee harka kennan anammaan tan kaampii waraanaa dhaqee yoo fakkeenyaaf ofiiyyuu sodaadhee dhaqe anam mootummaarra sodaan qabu at least mootummaarra taasaan dheena ijjeesaa jedhee sodaan qabu garuu raayyaa akkis biyya bira dhaqeettiin harki kennadha annam ijjeese waate haalli tiriitiin jechuun na sodaachisuu jiran baay'ee na yaachise jiraachuu tootaalii baay'ee na yaachisa dhimma kanarra baay'inaan walaasaa ture maatiin keenya hedduun isaanii qabamte aniin bakkisan itti hootti naan jettaniin dhufa maatii fi gadhiisaa jechuun jira maatiin keenya immoo ijjeesuu jedhanii sodaa jajjabduu akkana kee jiru an kanaafuu qaama yeroo fi na sappoortuu jiru yookaan na waliin dhaabbate sin agarre ammallee taanaan mootummaan yookaan aduan Finfinnee jiru sababii warra kenna nageellee boorana kiiloomeetira 700 ol deemanii maatii ta'een daraaranii hin jirtu yoo yakkama ta'e mootummaan na qabuu danda'a qabiisaa miti bakki warri barbaadutti dhaqeen argamaaf garuu fayyoo jedhu qaama mootummaa jedhee qaamni tokko dhufee rakkoon irraan gahe maal what is my guarantee sodaa akkana kan qaba sodaa jajjabduu akkana kee jira jechuudha clearly faraata.